Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan hiriyoota kiyya. Hadda wanni ilaallu akkamitti rifeensa keenya haala salphaa ta'een waan gatiin isaa salphaa ta'een guddifanna jennee akkamitti akka guddifannu inshaallah maal akka nu barbaachisu maal akka fayyadamnu ilaalla. Haaluma salphaadhaan manuma keenya keessa teennee rifeensa nurraa caccabee kan nurraa buqqa'ee kan kallacha keenya irraa achi deemu dhumataa jechuudha. Achi deemu akkamitti deeffannaa walumaan ilaalla inshaallah. Namni chaanaala kiyya kanaaf haarawaa taatan Haliimaa Kadir jedha. Chaanaala kiyya jala deemaa subscribe naaf godhaa, share naa godhaa, comment like hin dagatinaa, share godhaa hiriyootan keessaniif illee qoodaa. Inshaallah amma hadda akkamitti akka fayyadamnu ilaalla. Inni kun shunkurtiidha. Qunciseeti an quncise qopheeffadhee jira. Ofii kiyyaaf fayyadamuuf qopheeffadhee isa shunkurtii kana tokkocha galgala jechuudha. Galgala hundaayyuu maal goona akkanatti erga quncifnee dhiqneen booda murra akkanatti murra roga fireedhaan maaliifuyyuu galgala hunda isaatu galgala hundayyuu rifeensa keenya jalqaba rifeensa keenya qulqulluu ta'uu qaba. Rifeensi keenya dhiqannee qulqulleessinee sirriitti fillee akka yoo qoonnu wal nu jalaan qabannetti rifeensa keenya sirriitti qoodnee jechuudha. Ka qoonni san keessatti qixxee isaa irratti akkanatti rinna kuno. Akkanatti rinna rifeensa keenya hunda isaa akkanatti rinnee akkana sirriitti bishaan guddaa qaba. Bishaan itti ba'a akkana itti rinna galgala hundaa mataa keenya kana fillee jechuudha. Rifeensa keenya fillee sirriitti fillee wal gadheessifnee seeraan qoonneeti akkanatti rinnee. Akkana itti rinna cadhifneetumaan itti rinna. Ijoolleen shunkurtiin tokkocha isin hin geenne yoo jiraattan shunkurtiin lama homaa rakkoo hin qabu. Isii diimtuu tana homaa rakkoo hin qabu. Akkanumatti galgala hunda isaa akkana itti dibanna. Achiin booda maal goona torbeetti al tokko dammoo kana daakanna. Kana daaknee jechuudha bishaan isaatiin dhiqanna. Lawxiin ka argamu gizee takkaan osoo hin ta'in torbee tokkoon osoo hin ta'in hanga ji'a tokkoo osoo hin hifatin haga ji'a tokko yoo itti fayyadamne wallahi lawxii guddaa arganna. Isa kana galgala shunkurtii keessan takka lama ta'e itti waan godhatanii quncistanii haala kanaan murtanii jechuudha. Haala kanaan murtanii ittuma riddanii kana dammoo torbeetti al tokko ittiin dhiqattan. Daakamaa kana torbeetti al tokko ittiin dhiqattan. Amma walumaan daaknee ilaalla. Kuno haala kanaan maashinii keenyatti shunkurtii kattafee buusee jira. Hin daaknaa isa kana hin daaknaa. Kana maashinii kanatti daakadha. Maashinii kanaan daaka. Isa kanatti daakadha. Inshaallah amma daakne ilaalla. Kuno haala kanaan daakanne akkuma argitan kana kuno daakne shunkurtii keenya daakne amma dammoo dhiqaatti hojjetan itti buufna. Sahanitti naqanna. Cuunfaa isaa kana jalaa baafanna jechuudha. Asiirii isaa kana jalaa baafanna kuno akkana baafanna. Kuno haala kanaan cuunfine argitanii akkuma argitan kana kuno baasee asirii baafadhee kuno akkuma argitan kana cuunfee baasee amma maal goona olive oil itti dabalanna. Olive oil kana itti dabalanna. Maankiyaa kana lama itti goona. Maankiyaa shoorbaa guddicha jechuudha. Isa lama itti goona. Maaliifuyyuu akka shunkurtiin kun nungumneef akka nungumneef ho'a guddaa qaba waan ta'eef ho'a hedduu qaba waan ta'eef akka inni nungumne rifeensa keenyaa osoo hin ta'in buqqee mataa keenyaa kana akka inni hin gumneefi ila kun akkanatti walitti dabalannee sirriitti walitti dabalannee isa kana torbeetti al tokko isa kana dibanna akkuma isinitti duratti himetti al tokko isa kanatti godhanna. Achiin booda dammoo galgala hundaayyuu akkuma duratti isiniin jedhe shunkurtii biraa jechuudha quuncifnee haala kanaan murree mataa keenya sirriitti fillee qoonnee jechuudha. Dhiqannee qulqulleessinee fillee qoonnee akkana dibne galgala maraa akkanumatti dibnee bulchina. Akkana dibnee bulchina jechuudha. Yoo rafnu immoo shaashii hidhatuu qabna. Maaliifuu mataan keenya hin caccaba. Halkan osoo hin argine gangalataa bulla waan ta'eef rifeensi keenya baay'ee tokko nurraa ciccita.
sababa san ta'eef shaashiidhaan hidhannee bulchuu qabna. Deebinee dammoo galgala hunda saayyuu mataa keenya rifeensa keenya rafuun duratti filuu qabna. Mataa keenya sirriitti fillee rifeensa keenya jechuudha fillee sirriitti shunkurtaa keenya itti godhannee rafna. Kanammoo iyyuu daqiiqaa 30 ofirra tursiisnee dhiqanna jechuudha. Torbeetti al tokko isa kana torbeetti al tokko daqiiqaa 30 ofirra tursiifnee dhiqanna jechuudha. Waan nama gammachiisu wallahi ji'a keessa lawxii isaa lawxii guddaa argitanii anama itti fayyadama waan ta'eef anama kan ofii kiyyaa qopheeffadhe. Kanaaf viidiyoo isinii dalagee isinillee hiriyoottan keessaniif sheer godha. Anaafis like, comment, subscribe gochuu hin dagatina. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinuun assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.